Nu lamaan danda'ee bulfataare. Ma jireenya akka rabbiiti. Jireenya harka rabbiirra ta'u kan hin jabaata beektee nama lama bulfatu kun. Nama lama Wallaahi an nama wal jaallatu inshallah akkas ta'ee akka malees ta'ee yeroon addaan ba'e natti dhaga'ama sun dhuguma baxaatu sun ton jaallee. አይዞክ ምንም Baay'ee. አይደለም። Waanuma jiru kun abshir. Ay naa taallaltani macaashaa kanarra wallaahi. Ana miti barka si attaallalee mubee. Ani moomi si attaallalee. Sorry. Lammataa taallaltani bakka roosin addaan baana naam jettanu boonii maala siin jedhe dawwalee messenger. እኮ natti himtee turte ግን በቃ Rabbii jedhii ta'e addaan hin bayinaa isiniin jedhaa ture miti maaliif dhugaa gootanii waan kana maaliif dhugaa gootan? Moo jaartii gatii galtutti akka inni fuudhu eeyyamte fatalaa haqqinuma natti himi. Mubee dhuguma dubbachuudhaaf jechuudha. Dhugumaa rabbii boonii koo akkas yaala dhubeetta obboleettii kiyya qaaliidhaati. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf kan hawaasni dubbatuu fi aniif inni bakka jirru walii adda beektee yaani namoonni hedduun ni maal keessa seente jedhani miira keessa seente aartee jirti ምናምን ወላሂ ሙቤ እኔ account ልክልካለሁ ወረብ ልካ በ100,000 ብር እኔ ነኝ ልኬለት እንዲያገባ ያደረግኩት ማለት ነው። ወላሂ birrii 100,000 anatu ergeefii akka inni fuudhu taasise. Maashaallah maashaallah. Garuu uummanni miidiyaa laal mubee uummanni miidiyaa maal fedhanii yeroo darbe si fuusisni jedhaniini birrii 5 birrii 2 birrii 10 irratti erganii itti taphataa turan jechuudha. Garuu ani nama akka isaan na yaadan kana miti. Ani ustaaza kiyya bakka guddaa qabaaf wallaahi. Akki isaan na yaadan kana miti. Garuu waan tokko sitti himaa keessaan sitti himaa irra keessaan sitti himaa akka haqni nama kanaas hin qabne birrii miti dhageessa birrii 100,000 miti 1,000,000 argiteefi bakka kee buufii hin danda'u. Yawwana isii wajjin isii dhungataa si yaadataara naamani. Sannin beeka yaa ishii bira taa'ee ana nama yaada sannin beeka already. Wallaahi wallaahi wallaahi. Wallaahi soba warri jettanii soba miti inni iyyuu dubbachuuf danda'a kan yoo soba immoo jettanii ani akkaawuntii isni kan hin maxxansu. Dhiyeenyaan beeka jala lamaan garuu turuun booda jala deemteeti immoo anasii jira ምናምን hin jedhina warra jala deemtanii anasii jira ምናምን jettanu an ustaaz Mabbayaanii fi Booniyyeen abadan anaa duniyaa irra jiru waliin hin hiikanu ofumaa kootii rakkataa wallaahi. Waliin hiikanii. Walittanitu? Okay. Walittanii kaatanii fuutanii ati seerumteennis fuudhee walitti deebi'uu yaadu. No, ani illee ni heerumu. No, ani ni heerumu garuu akka inni fuudhu immoo bakka inni hin fedheef beekte. Akka inni fedhuun akka inni fuudhee tasgabbaa'uun fedheef malee ani illee ammatti hin heerumu. Yaaduma heerumaa. Erga fuudhee si dabaleera. Erga fuudhee si dabaleera boodi. እንዴ maal jechuudha akkamitti naan dawwalle ምን ማለት ነው ሙቤ? እውነተኛ ፍቅር ነው እኮ jaalala dhugaa na biraa qaba bara. Maal si jedha erga fuudhee atanaa rabbi yeroo si dabale boonii koo yoom iyyuu sin daga dhufnaa si jedha. Mubee በእናትህ ደግሞ sagalee waraabame immoo miira keessa seena ustaazni. Ofiifuu mushurraadha. Laa jechuun yoom iyyuu sin daga yoo fuuchuu ila rabbi tan kagadhaa ustaaz Muhammad Bayaan yoo tokko miti sagal fuudhe boonii ani yoo mal qiyaamaa sin irraan fadhu hagan du'ee laayidii gadi takkan isin jedhu dhibbaan dhibbattan beekanan sobe. Kuni dhugaa jiru. Alaa kono. Kuma namichi jaalalaa miti kiyaaliidha malee natti qabsiifte. Akkamitti jaalala kana nama qabsiifama rabbiin intala tokko qabsiisaafani. Yaa maal godhan ammallee jaalatee miti kanarraa gargar bayaa maal godhanii ችግር ነው። Wallaahi shamarran gorsi akkamitti jaalala akka nama qabsiifti shamarran. Yoo qabsiisan akkanatti yookaan jaalaluma walii gadi marquma dhiisuu yookaan ከሆነ እንደዚህ ነው። Maal itti qabsiiftee maal yaani maaluma sirraa argani moo yaani jechuun maaf si jaallatan hin jedhamu atis nama jaalalaati bareedduudha. Wanni yaani gara kootiin an guutuudhaan siin jedhaan. Ani yaana biratti dubartii tokko guutuudhaan siin jedhaan wallaahi. Garuu waan addaa wayii maal qabda waan akkanattiin goote wayii. Mi'aatumti ilaalu bara tokko bu'e. Maal si fakkaate? Kunuunsa dhiiraatiin beeka beektee ወንድ ልጅ መንከባከብ ታውቃለህ? Kunuunsa. Niin kunuunsani በቃ sirriitti በቃ ሌላ dubartiin biraa akka dubartii itti hin fakkaannetti jechuudha. Laa ila inni jedhe kan akkana biyya biraa teessee jaalala kana qabsiiste haga dubartii islaamaa walitti qabee arrabsu sheekni tokko ga'ee jechuudha. Maalumaa tokko utuu immoo wal argitanii immoo utuu wal argitanii kai warra soddaatti gallatoo tettee kan inni galuun beekaa bara. Mubee wallaahi inni shawaan si faana gala naan jedhee jira, garuu ani shawaa kaanchi gaggabaloo shawaa si wajjiniin gala naan jedhee jira. Wallaahi jedhi. Shawaa dhiisii. Wallaahi Rabbi nuu gaafatti hin deebisinii tuuti. Amantii duraattan deebi'a jettee si wajjin deebi'a wayii shakkii bakka macarrashaa. Maaliif gaafuma inni masqala post godhanii sanumaan duran beekaa akka inni jaalalli ajaa'ila jaalalli akkanaa jaamaa isa qabriitti ila jaalala isa walii du'an sana jaalalli inni kun wallaahi jaalala dhugaa an seerrattan argeen isarratti keessattuu isarrattan arge jaalalli dhugaa. Jarana. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra jala deemtanii boonii jalattanu naa labuu kun mooditara kenneen isin ficcisiisa tokko jedha. Lammaffaa immoo jaalladhaa jibbaa booniyyeen yoo na jaallatte bakkaan amantii kana keessaa baheera hin baataatu isin jette ergixanyaan 99 miti dhibbaan dhibbatti. Ustaazoo jala jiraattan nama kolcha akka isaan duuka deeman hin beekaa. Laa hawla walaa. Dubartii islaamaa xaragaa turan miti boo. Booni. Adaraa yookiin ijoollee kun garfadhaa yoo ijoollee durbaan rabbi naa kenne umurii na dheeresse yookiin ijoollee durbaan gorsaa jaalala akkanaa akkamitti dhiira qabsiifamu. Maan kabaa kabaa qaalloo shamarran akkasitti nuun kabaa kabaa akka nu isinii maraan dhageessanii warri haadha manaa keenyaas warri haadha manaa keenyaa ta'uu deemtanus akka booniyyee kanatti nu maraachaa. Jaalala addaa tokko gaafa kennituuf bakka dubartii fedhe amma shari'aan afur eeyyama, osoo amma ustaazni afran fuudhe nan dagatu ምንም ቢያደርግ ማለት። ስለዚህ ያው ማድርገው ነው። Inni amma karoorri kee gara fuulduraa immoo maa inni gaa? Kaasaan addaan baataniitu. Karoorri koo akka Yaani bakka ustaaza walitti deebi'uu karoora qabdan? ወይ Addaan baatan dhagaa gargar baate. Yaa bakka akkanuma wayya. Garuu isuma dhugumaa rabbii booniyye waliin soomnu. Siidan waluun dadhabne erguma si dhufte jedhee tamnare. Nikaa tokko lama sadii jedhee sirraa buuseera dhagaa amma bayaan. Eeyyan. Wallaahi. Dhugaa rabbi maa osuma boo'uu narraa buusee hin argine moosin. Laabooni. Ani guyyaa sana iddoo takka rifadhe. Laabooni nama nu ustaaz Maamma Bayaan hin qabbarama malee nikaa kee hin buusu. Akkasin jedhe. Isuma dhuguma kan dhume wallaahi naa kenneera sadanii jedhe. Wallaahi sadii nee keera jedhame dhuguma yoo dhugaa ta'e. Waan shakkiin qabaan. Mubee maal jechuudha na walii kilee jirra. Nama nuu nama kana nama nuun wallaahi billaahi kiyaaliidha malee kun jaalalaa miti maraachaadha. Isa rabbi si argumeemee wallaahi nikaa sadii naa kenneera jedhe. Sadii narraa buuseera. Dhugaa na hiikee jira, walii kilee jirra. Dhugaa Amma barinni Wallaahi jedhi ka. Wallaahi jedhi ka. Wallaahi እውነቴን ነው። Sadiin si xallaqeera. Lamaan. Lamaan ilaalaa. Ilaalaa kunoo. Ilaalaa akka. Nama nu ustaaz Muhammad Bayaan ila gimmaashii yoo hafte gimmaashii leenfata malee warabbal kaaban deeffata. Ilaa rabbi takka kadhe raamadaana miti yoo ustaaz jala keenya. Waa malee miti kana Muhammad Ustaaz Muhammad Bayaaniin jaalladhu. Waan ani ittiin haasa'e hin qaba waa'ee booniyyee isinii galee. Dirqama sagalee waraabee isinii fiduun qabaan. Keessa isaan beekaafanii usta ila. Yoo ustaaz Muhammad Bayaan booniyyee dhiisanii booniyyeen nagaan heerumtee bultii qabattee Itoophiyaa keessa jiraatte an Mubaarik surree koo mataan baafadha qabadhaa qaba. Surreen mataan baafadha kakaa dhiiraati kun. Lafa kaadhaa waraabbadhaa seenaadhaaf lafa kaadhaa. Gatiin ittiin haasa'e akka dubartiitti imimmaan buusaa nama walii haasaanii. Viidiyoo bananni wallaahi billaahi isaan miti anu wajjin hin bu'a. Bareecheen beekaan akka isaan jaallatan jaalala qulqulluu. Tonkolonyaa Mahammad Bayaan, Ustaaz Mahammad Bayaan tokkoffaa tonkolonyummaan isaa tokkoon xallaqee jedhee lamaas xallaqee jedhee tokko hambifate. Kana jechuun maa inni mee tokkoon san harkaa fuudhaa fi kasin dhiira. Mee nikaan amma irraan buune bara. Nikaan irraan buune mucaan kun heerumuu hin dandeessu. Maaliif lamaanii sadi sadaffaan immoo ji'a sadiin bu'aa jedhama, ji'a sadiin booddee bu'aa kan jedhamu jira. Yaa waan rajaatu jedheeran. Qobaanuma isaayyuu taa'e jechuudha. Rajaatu jedhe kalas deebitetti. Ishi lammanuma sana immoo akkamitti sii kenne booniyye? Natti himi. Osuma boo. Sababii maaliiti? Situ naa kennitu moo? Situ naa kennitu malee jedheeni? Akkas ture, garuu waan san keessa baanee turre, garuu namootatu beektaa isa gorsanii hiiktu malee jedhanii cannaqanii. Ustaaza kanaan hedduu takka beektee yeroo aarullee of tasgabbeessuu hin danda'u waan ta'eef, waan namoonni jedhan kanarra ejjatee deeme yeroo tokko tokko isaaniif. አዎ አንድ በትን ባን መንከ ሱካር namatu nikaa kennii jennaan sii kennee. Yaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Alaam nama nikaa kee tokko si xallaqee boo'aa imimmaayya goone jechuudha. Akka waan du'eetti of ilaala. Booniyye, nikaa kee lamaas xallaqeera jedhe kee sadaffaa immoo tokko haa teessu jedhe miti. Garaan hin danda'u jedhee bakka. Hin danda'u. Nan beeka hojii isaa amanuu dadhabee maali ijoolleen. Ustaaz booniyyee hiikaniiru naan jedhan akkamittiin jiran. Wallaahi billaahi ni kanu jedhee kakadhee bara. Jennaan akkamuma kakattee naan jedhan gatiin ittiin haasa'ee beekuuf hin jedhan. Si galee? Fayyaa qabdaa jarana Ustaaz Mahammad Bayaanii na caalatti hin dhiyaatanu calluma jedha. Takka Ustaaz Mahammad Bayaanii kunoo warra gaafadha. Hamtuu isaanii haasa'ee hin beeku, hamtuu koo haasa'anii hin beekan tokko. Lakki intalli ollaa kooti irraa bu'i, maal taate? Maal taatan jarana? An soba si taasaan jiru malee. Ustaaz Mahammad Bayaanii wajjin imimmaan nama buuse waa'ee booniyyee ani iyyuu. Ani wajjin boo'eera. Ustaaz Mahammad Bayaan waadanaa galaniiru. Hagan duniyaa kana irra jirutti booniyyee kun inni waadanaa galaniiru. Hin amanu ani. Booniyyee. Wayyee. Bakka amma sadaffaan kennu nan du'a malee jedhee maal goota gaa ammash? Kan biraa barbaadee heerumtamoo? Teesseedhuma haftamoo? Mee maal taate? Mubee, maal jechuun? Andii. Jechuun hin heerumta jechuudha garaa jabaatte. Maal goona ka, amma isa fuusiseera waan ta'eef amma yoon hin heerume illee rakkoon qabu. Jalqaba Kanas innaa fuudhu jechaan ture. Ani waa tokko si gorsuu akka obboleessaatti. Oromoo keessatti fuudha malee hiikkaan akka hin jirre garuu quba qabduuf jarana. Maal jettan isaa? Maal jettanii abbaa giddii? Sirna Oromoo keessatti, sirna gadaa keessatti fuudha malee hiikkaan hin jiru. Abbaa giddii sirna gadaa malee namni dubu. Sirna gadaa keessatti fuudha malee hiikkaan hin jiru. Hundi keessan iyyuu guys copy link share godhaati. Follow na godhaa akkaawuntiin kan live adabamee jira. Amma kanan dubbadhe laa waa'ee sirna gadaati. Waa'ee amantaa miti immoo as keessatti. Ilaala. Sirna gadaa keessatti Shari'aa faalleessuu dhufe ilaala. Erga fuute La sirna gadaadhaan bulta moo shari'aadhaan bulta? Kan shari'aadhaan bula. Maaliif waa'ee gadaa irratti hin ta'e? Wal bulchuu malee walii kun hin jiru. Baay'ee sheeknii maybe sirna gadaa hordofanii ta'uu danda'a. Sadaffaa isa dhiisan jechuudha. Hundi keessan mee follow galchu kaa, hundi keessan iyyuu follow na godhaa mee. Follow na godhaa, share godhaa. Akkaawuntiin koo inni kaanii adabamee jira. Galanni rabbi haa ga'u. Kunoo nama 100,000 booniyya koo fideen naan dhuftaniittu follow godhaa akkuma carraa dhuftaniiti. Hundi keessan follow godhaa. Akkaawuntiin kun.